Uffata kee hin cirreeti abdi na dhiisii deem. Dhiifamaa achi. Uffata kee hin cirree na dhiisii deemiin siin jee bar. Uffata kee hin cirre kofoo takkittiidhaan aaree cire kalaas uffanni kee guutuun ni jiraati na dhiisi uffata kee hin cirre uffanni kee guutuu jira. Uffanni kee guutuu jira. Uffanni kee guutuu jira uffata kee hin cirreeti na dhiisi. Hulaan irratti tumini. Si dubbachuutti hin jiru si dhiiseeti na dhiisi. Hulaan banu maaliif hin bana? Usme nagayaan deemtu tolaan deemtu yoo tolaa deemte sirraa hin bana. Tolaan deemtu na Ati faleen teesse dhala moo dhiira sa? an na dhalaadha kalaas uffata kee hin cirree Dhalaan dhalaan duuba uffata dhiiraa cirtee torbaatee dhiiraa nabsiti. kalaas jecha san siin jiru. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya nagaa qabdanii nagaan isinii qabaa baga jiraattan baga walumaanuu jiraanne eessa baddee jechuun keessan oolamu kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya dhugumatti badeetiin jira guyyaa 3 moo 4 viidiyoo isiniin marre maaliif viidiyoo marre yaani waan arrabaatii fi waan hin taanee fi waan hin taane dubbadhee viidiyoo isinii maruu illee hin feene namni kalaxee fi kanaas za'aa godhe san itti mul'attu eega waan san bubbule keessa gayyaati wanni hin balleessee fi kalanni nan qabus kanuma han qabu kalaxa sanis numaan qaba abdii dhufeeti hulaallee narra tumu jira hulaa narra tumee hulaa tana hin bantu. Takkanaati hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya fi huccuu isaa dheengadda ciruu saniif kalaxaan godhe waan inni irra dhaabbadhee cirallee agartanii jirtanii sababa inni huccuu dhiifadhu huccuu teessifadhe nama na jaalatu xaafataa fi uffata qabdu harkadhee jeerratti ciree uffata isaa ciruu niin kalaxe dhugaa dubbachuudhaaf uffata isaa illee hin cirre kofoo takka bichaan keessaa fuudhee anti godhe malee uffata isaa guutuun ni jira. Nama jibbullee uffata isaa hin ciru. An beekaatiin hoggaa keessatti aaree kofoo takka tana dura teessu fuudhee mure malee uffanni isaa shaanxaa guutuu jira. Leeshiin ciraa uffata isaa shaanxaa guutuu jira. Hin cirre sanuu tuffii ja'amti. Sanirraa aaree inni hulaan irra tumee waa hedduu dalagu jira jechuudha. Hulaa tume uffata kiyya maa cirtaa uffata kiyya maa cirta intala yoo nan si dhiise ji'ee naa dhaadachuu jira. Sanumaafu ani uffata kee wanniin cire kofoo takka kofoon takkittiin kofoo dhoote malee uffanni kee guutuun nagee qaba. Nagee dhaalaan naa dhaadachaan oolin yoo fuudhuu feetees fuudhi ganaa si jala hafeetiin jiraa si dhiiseetiin jiraa na dhiisi. Sanumaafu ani arkeetiin jira bultii teenya tana keessattis ka walitti nu hammeessu malee ka walitti nu araarsu jiru sin agarre dubbii teenya seenaniituma tuttuqanii keessaa ba'u malee nama nu hiddutti nagee yaadu jiru sin agarre sanumaafuu yoo fuudhuu feetees fuudhi na dhiisi kalaas gee jira na dhiisi si dhiisee na dhiisi dhiyoo tanallee viidiyoo sii marutti hin jiru nagee dhuftee hulaan irratti hin tumin na jibbitee mi kalaas firraa deem. Maali ati bani ulaan irra kayi lafaa. San hulaan irratti tumaan waliin kaa dhiifama Ulaan wajji. irratti maal oollee ati na tuffattee uffata jijjiirtee uffata jijjiirtee na arrabsitee ol baatee. Uffanni kee ni jira uffata uffanni kee ni jira uffanni kee kunoo doolaaba guutuu jiraati uffata kee hin jirre Bina naa bane hojii narra ulaa. uffata kee hin jirreeti abdi na dhiisii deem dhiifama Uffata achi jijjiirtee na jabin itti ol ka'ii waa tabbaa jirra. uffata kee hin jirre na dhiisii deemiin siin jee bar. Uffata kiyya kan cirte dhorkon. Uffata kee hin cirre kofoo takkittiidhaan aaree cire kalaas uffanni kee guutuu ni jiraati na dhiisi uffata kee hin cirre uffanni kee guutuu jira uffanni kee guutuu jira uffanni kee guutuu jira uffata kee hin cirreeti na dhiisi hulaan irratti tumini si dubbachutti hin jiru si dhiiseeti na dhiisi hulaan banu maaliif hin bana Usme nagayaan deemtu tolaan deemtu yoo tolaa deemte sirraa hin ban tolaan deemtu na Ati faleen teesse dhala moo dhiira sa? an na dhalaadha kalaas uffata kee hin cirree Dhalaan dhalaan duuba uffata dhiiraa cirtee torbaatee dhiiraa nabsiti. Kalaas jecha san siin jechuudha dhiifamaati dhiifama narraa ta'eeti kalaas na dhiisi jalaa hafee na jalaa hafe yoo fuudhuu feetellee deem fuudhi ta feete yoo jiinillee haasa'e na dhiisi ganaa kalaas ga'ee jira Ol badan irraa bani kayi. Hulaan banu ree leeshiin bana hulaa Kayi bani gaa ulaa hulaan banu Takkanaatti hordoftoota fi kabajamtoota kiyya tuminsa inni abdii hulaan irratti tumu jiru arguu jirta. Hulaan agee tumaan olin abdii dhiifamaa hojii hulaana dhiisi. A'aa hula maali ati hulaa tana tumtee maal argatta? Hin banuu kun ooluu cufeetiin jira. Sin arrabsine kalaas jecha tokkichaan siin jee dhiifama kun uffanni kee guutuu jira wallah. Dhugaa dubbachuudhaaf hordoftoota kiyya an kofoo dheengadda kofoo takkittii ciramtu malee uffanni isaa guutuun ni jira. Kunoo kunillee ammallee uffanni kaanillee shaanxaa guutuu jira akkuma ani isiniin jeesanitti. Uffanni isaa guutuu jira wallaahi ragaadha jeetiin as baase dheengadda aareetiin waan takkittii san balleesse malee kunoo laa uffanni isaa guutuu kaniin arra kunoo miicee. Uffata miicee kaniin dhiqee hin dachaasne uffata isaa kaniin uffanni wallaahi uffanni kaniin dhiqee hin dachaasne uffanni dhiqee hin dachaasne nagee hulaan irratti jira abdi na dhiisi haa dhiifamaa ji Na dhiisiree uffata kee hin cirre uffanni kee guutuu jira. Uffata kee guutuu jira uffata kee hin cirree na dhiisii kofoo takkittiin aaree cire lama godheetiin sii fida. Fi maaliif ati ol baatee na arrabsitee akka uffata kee cirtee na arrabsitan? Sin arrabsine. Kalaas jechaan tokko jechaan tokkicha siin jedhe dhiifama. Akkana arrabsita addunyaa guutuu irra qaban. Dhiifama kalaas ree namni hin kalanne hin jiru. Namni hin kalanne hin jiruuti. Zalaalama ati nama arrabsitaa qofa. Atuu kadhalaa taanii taanii hojii viidiyoo naa barruma hin jiru sa. Sa aareetiin dalageree. Ani tun namaa bar onneen qaba. Dhalaa taanii taanii hojii viidiyoo naa bartu hin jirtu. Kalaas dhaluma feete sanuu fuudhi na dhiisi magana. Ulaan irratti hin tumin kaa ulaa namaa dheengaddaas akkana goote yaa manni kun mana arabaa keessa gallaa mana ifii ijaaranne keessa hin gallu. Eh, maaliif hin bana sabanii tana maaliif hin bana mee gizee hin bane akkam na goota. Eenyu ala kana jira ijoolleen ala kana hin jirtu. Sa. Maaliif hin orgina isa isin maatii gurbaa kana. Gizeen banee hoo gurbaa kana yoo na godhe waa na godhe isinitti gaafatama. Hin banu ulaa ulaan banu nagee ulaatu maal oolan hin banu. Uffata kee feeta abdi uffata kee yoo feete uffanni kee guutuu jiraati siif hin kannaati. Kaanis miicee uffata dachaasee shaanxaa sii kannaati na dhiisi dhiifamaa hojii. Fiidiyoo waraabu jira ammaas fiidiyoo waraabu jiru tunis ragaadha. Hin banu uffata kee hin cirre uffanni kee ni jira jechaan tokkichaan siin ji ol ba'ee dhiifama kofoon takkittiin sirraa cire bikkattiin dacha dachaa godhee sii bita khalaas kunoo siin jechuu jira namni khalaxa namaa khalaxa ifii hin beekne namaa miti uffata isaa ol ba'ee kofoo takkittii san ciruudhaaf khalaxa godheetiin jira uffata isaa niin bitaaf laa fiidiyoon waraabu jira ragaadha la'innoo maaliif ulaan irratti tumtaan akkam na godhuuf akka ulaan irratti tumtuun beekan akkam si ana amma kun olaal an fuula daawwattootaa jirutti haasa'u jira si arrabsuttis hin jiru uffata keetiis kun akkumaan garsite uffanni kee guutuun kofoo takkittiin jira malee uffanni kee guutuun ni jira tamaam uffanni kee ni jira kunoo kaaniin miicee uffanni asin miicee hundi dachaasne gana uffanni kaanis doolaaba keessa jira uffanni isaa shaanxaa guutuu jira dhugaa dubbachuudhaaf kofoo takkittii sana aareetiin hoggaasan ciree yoo fuudhu fedhe isaa fuudhu malee na dhiisi jee karadhee dadhabe abdii. irraa useetiin jira. Duniyaa wanni kanaa sirraa hin bareeddu. Ala ala mee ayyee na qaltee maal argatta? Na tumteef maal argatta? Mee na ajjeeseef maal argatta? Maal argata? Higaa abdi. Haa? Khalaas kaa deem kaa yeroo khalaas niin fuudhattee mee fuudhirra deemi. Atuu ka dhalaa hojii taa'ee viidiyoo naa marruma hin jiru. Dhalaa taan taanii hojii viidiyoo naa marruma hin jiru. Haa? Maatii dhugaa natti himi wallahi yoo inni viidiyoo viidiyoo aan viidiyoon maru jira ni harka namni viidiyoon tun nama hundaafuu ragaadha dhiyoo tana dubbachuutti hin jiru dhiiseetiin jira kalaas na dhiise jee dhiise yoo na dhiise maal ta'a Kalaas deemee jira deemee oofeeti jira wallahi wallahi jira oofeeti. dhugatti deemee jira ammasi. Wallahi deemee jira. Takka naati hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya dhugaa dubbachuudhaaf ani uffata isaa hin cirree uffanni isaa ni jira aareetiin kofoo takkittii san ciree kofoo takkaa fi qamisa takka cire malee uffanni isaa akkumaan isin garsiisu jiru kana uffanni isaa ni jira. Yoo rabbi sodaattan isinis isinis dhiisii jaan khalaas dhiiseetiin jira dhiiseetiin jira yoo fedhe haa fuudhu. Nama hamtuun hedduu yaadu malee nama toltuun hedduu yaadu jiru waan hin arkiniif gurbaan kun as deebi'ee galgala irraa hafuuraa natti tumee giseen an guyyaa lama hafuura sammuun hafuura na fudhatte nagaan ilmaan kiyya keessa taa'aa jees achii guutuu akka dhalaa taane hojii fiidiyoo naa maree guutuu akka dhalaa taane hojii fiidiyoo naa maree waan fedhe naan jiru obsee kalaas ajalaa jee isaa jeetis dhalaa namaan tumu isaa jeetis nagee harka dhiiga ifin naqu jee dhiisee gizee jalaan galees nan dhiisu kunoo arku jirtanii ani isatti isin dubbadhu na anatti dubbachuu dhabu maqaa isaan isaan isan kaasu khalaas na jibbeemi deemee haa fuudhu khalaas dirqama hin taatu la innoo jaalalti dirqii hin taatu nagee mataa fi wareersu haa mataan na wareere guyyaa sadii hanqaan fiidiyoo marin kana nageyaaniin gachiisee rafe. Alhamdulillah fiidiyoo isaatis illee qilleensa irratti arguutti hin jiru xiqishoo mee dhiiroo ni wayyaa'e jeetiniin alhamdulillah jee nageyaan rafe. Angizeen asiin irraa wayyaa'e ta'e asiin na deebi'e. Mee akkamiin taayyaa? Akkamiin ta'e isaan irraa dhaqa ayyee. Isaan irraa dhaqa mee. Karadhee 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 na dide na dhiisi na dhiisi. Naa balleessee na dhiisi. Fiidiyoo takkittii san sii maruudhaaf karaxa kiyyaan godhee na dhiisi. Sababati dhalaa irratti dhalaadhaaf wajji fiidiyoo naa martettiin fiidiyoo takkittii san sii mare abdi na dhiisi na dhiisi na dhiisi jee karadhee karadhee dadhabeeni. Amma gisumaan akkana bu'ee sirra wanti ijoo dhalummaan sanuu naa ta'uudha. Ulaan irraa banee ulaa tana giseen bane akkam na godhaan wayyee khalaas. Si dhiisee jeeni mana dhiisi maal ta'a? Aywa khalaas si dhiisee si dhiisee si dubbachuutti hin jiru. Si dhiisee na dhiisii. Yoo fuudha feetes fuudhii. Ilmaan kiyyaan guddifadhaa na dhiisii siin jee. Maaliifin si kadhadhee si kadhadhee si dadhabaa akkanatti? Maali arrabni na arrabsite? An jecha takkaan siin jee jechiniin an tokkichi siin jiru akkana si muree silaaleessee dhufee asii hanqa dhuftee asii ulaan irra tumtee ulaan irra cabsu takkatti. Yoon sirraa usen irraa nustu. Khalas na jibbiteemi akkuma na jibbite sani deemi fuudhi. Maqaa kee sin kaasuu maqaa kiyya nan kaasin. Maaltu tuulaa tumuu fidee fi naadhaa tachuuf isiin ajjeesaa fidime. Moo nama hin qabduuti nama hin qabduuti. Namni isii dhaabbatu hin jiruuti irra jetteeti akkanatti waan feetan irratti leetii kana na arrabsita. Ayyee eessaan dhaqamee duraan eessaan duraa dhaqa. Ayyee har'a viidiyoon tun yoo waan waa takka ta'e viidiyoon tun ragaadha jeetiin viidiyoo maruu jira malee jaaladheetiin akkanatti aaliin qabaa lammiin qabaa nama nama kiyyaan qabaniisi. Akkuma inni nama qabu akkuma inni fira qabu sanitti nama aalii fi nama qabaa. Ol bee jaarsa kiyya akka nu godhe jee boo'ee boo'ee miidiyaa kana gubbatti gadhiisuu niin fadhaan. Niin jaaladha jaaladheeti kana hunda kan nan dalagu. Khalaas na dhiisii giseen jees nan dhiisu. Ulaan irrattuma ulaa ayyee mana kanarraa ilmaanii hojii baasan mee isaan gala ayyee anaa. Mana kanarraa ilmaan kanaa hojii baasan eessaan gala. Manni kun mana arabaati mana kanan agartu fiifuuyi. Manni hin jiru. Gisee inni galgala irraa ganama irraa dhufee mana kana akkanatti tume eenyuun mana naa kireessa jaarsii kana godhe janii. Ayyee ilmaan kana keessatti ilmaan kana ajee ilmaan kana keessatti deebi'e yoo ilmaan kana keessattis nan dhiifne isaan dhaqaan. Mookkaan darsa facaasee huccuu tana facaasee deemuu feetaabdi. Nagiyaaniin Nagayaanin taa'u jira. Nagayaanin afme hordoftoota tokko tokko duniyaa maal taate eessarra geesse naan ja'a naan jechu jirtanii sanii jeetiin viidiyoo mara jeetiin gadi galgala irraa olaan irratti mu jira galgala irraa olaan irratti galgala irraa hayyee jaaladheetiin nusu jiraan galgala irraa olaan irratti mu jira bani ni bantaa bani ni bantaa jee hayyee akkamiin tamee anaa duniyaa jaarsa kee dhiisii jaarsa kee narrabsinii naan jettan dhiise. Maqaa isan kaasu jeetiin dhiis. Eega guyya sanii irraa kaasee viidiyoo anaatu isinii marutti hin jirre malee galgala irraa dhufee holaan irratti mu jire bilbilaan arraba holaan irratti mu maaltu fide kalaas si dhiisee na dhiisii dhiiseetiin jira dhugaa dubbachuudhaaf. Maqaa kiyya nan kaasinii kalaas yaa obboleessa kiyya fuudhuu feetus fuudhii kalaas na dhiisii sii jeetis dhalaa namaatis hin tuqu ilmaan namaattis nagee hin bu'u ilmaan kiyyaan guddifadhaa nagayaan ilmaan kiyya keessa ta'a na dhiisii. Jaalalti dirqiin taatuu kalaas eegati nan jaalladha na dhiisii jee na dhiisuu dide hayyee namni yoo galuu fedhe hoo tamaam innaa waan raa'u jaartii fi tuquu dhiisanii tuma arrabsuu dhiisanii afaan nagiyaatiin manni mana kiyyaa jee afaan tolaatiin yoo namaa hojii dhufee waantii jee namni isa dhoorke hin jiru. Galuus hin fadhu, siis hin fadhu, akkatti waan kiyya fudhu, akkatti sin dhiisu, siin dhawa, siin ajjeesa, maaltu kana fide? Ayyee, ajjeechaa maaltu fide yoo? Siin ajjeesaa maaltu fide? Sin dhiisu jechee dhaadannoo maaltu fide? Hulaa maan irratti tumayyee? An sodaa isaatiif fincaanii gabboo qaanfadhe bar. Sodaa isaatiif fincaanii ala gabboo qaanfadhe. Akkaan itti ala gabboo hin qabu. Innaa sodaa isa na sodaadhu. Yoo ala kana gabbii hoo mana godhaa. Hayyee afaaniin xilxil jee booda isaa waan godheen juu jeetiin takkittiin ta'in amma dura jee kalaas dhiifamaa jee waa hunda fiidiyoo hunda maruu didee taa'u jira. Harka isa kanneetiin jira na dhiise yoo. Isan tuquu nan tuqin. Isan arrabsu nan arrabsin. Hulaan irratti hin tumin. Fuudhoo fedhellee dhalaa fedhee hojii fiituu haa maru. Ganaa maqaa isaa isan kaasu. Kalaas sammuu tiyya tanaan hafuura fudhachiisa. Sanumaafuu kaameraa.